keessaa uumee dhala namaa kalaqa sammuusaa waanuma taajjabe waanuma dubadhe kan na bira darbe kanan itti hirmaadhe isanatti tolee kan dinqisiifadhe isa danuu jibbe kanan hadheeffadhe yoo lammii koo fibse sagalee ol kaase kan koomatu jira hinjiru natti fakkaata seenaatu seenaa tarsee dhugaan dhala gombise isa jaarraaf dhokate gaariif haa ta'u yaraa hunda baratu baase. Sagalee walaloo daa'ima tokkoon dhagaa jiraa? Nambade eebbate intala baabadhaadha nyaataa kaataa jennaan argaa gaafata jedhan eenyu isheen kan watwaattu hayyama kiyya malee lammiif waaqaa qoyaaltu yeroo mana kan dubbattu giiftiin haadha walaloo ana ta'uu hin beektu geeffachuun ana malee dubbachuun ana malee walaloon ana malee geerarsana malee biyyumtuu ana malee miti maal jettaa si ishee xiqqashuu kana dhiisiti eenyumaafuu hin malleen jedhe ilaa sana fixachiisin harki kiyya dheeraadha irreen koo sitti ulfaata hidhannoon koo cimaadha aggaamna sin bulleessa tarkaanfiin koo hamaadha. Erga waraabuun darbee sareen dutte jedhan ammas jirtaa haadha abbaana malee sitti dheera kun lammuu siif hin milkaa'u hin hawwittaas mallee. Ajaa'ibam jirre maaltu keessaa dubbata maalan argaa barana xiqqashuu bituu quucaruma kanatu natti ol dafaa jiran osoo akka guddinaa fi furdina qaama keetii omtuu ittiin dubbatu addunyaan si sodaatti garuu maali guddinni sammuu malee cimini haqa malee qabeenyi karaa malee qabeenya nambadee gamoo kiyya kana hundamoo nambadee xiyyaara koo doonii kiyyas moo eeyyen maalinni Itoophiyaanu uummanniyyuu ani isiniyyuu simbiteera miti ani isin hin binne miti eeyyen bitteetta bitaatti sittaagan badee qabeenyi karaa malee quubni si cicciniine yoo jette ana malee bakkuma jirtutti dhaabbu inni biddeen harjuuti tafkii sin kutachiifnu siif dhumeera duroolee. Maal jettee amma ofii eenyuati kuni harjuudha moo dhuguma eenyu
Qeerroo. Eeyyeen. Nooru qeerroo. Qeerroo. Isin bara burraaqa akka jabbii. Yendoo abbaa cabbii. Dhiifama naaf galchi. Dhiifama naaf galchi. Anaafuu hin taane jibbii dhiifama. Dhiifama. Kai. Kau. Boleh. Nuti jibba osoo jibbinu jibbinee jibban feenu maddi keenya jaala jibba maalitti goona? Barbaachisu waan hunda goggoreeni ni jibbu. Barbaachisu. Kan gadaan nu dhaalchise addunyaatu ittiin boona. Beektaa aadaa Oromoo hammatee jiraachisa. Sirriidha. Eeyyee guddifachaan beekama. Dhala ofii taasisa. Siif godheera dhiifama. Aadaa dhiifamaa qabna. Kottu atis ida'ami. Tokkummaaf dursa laanna. Sammuu fi laphee qulqulluu bara haaraa simannaa. Qeerroo. Araaramni irra jira. Qeerroo qeerransa koo. Ofittummaa fi hammeenya gidiraatu na nyaate. Kan darbeef gumaan baasa. Ati kunoo naaf dhiiste. Anoo lamuun dhaladhe. Hammeenya na dhiisifte. Aarsaati kaffaltee. Itoophiyaan bilisoomte. Hayyeekaa tokko taane dhiifamaan ida'amne. Keessummaa bara haaraa asimannu gajjennee. Hoggansi olaanoo Oromiyaa keessaa abbaa amantaa, abbaa gadaa, jaarsa biyya keessaa abbooliin, haadholiin, dardarran, shamarran, qeerroof qarreen, lammiin keenya martuu biyyaaf ala jirtan baga injifannoon bara haaraa geessan ililchaa gammadaa taphadhaa burraadhaa. Meerka shaashaa godhaa. Ingiccaa sirbinaa aadaa keenya haqaa. Yaa baaboo yaa doolee wayyaa jororoo. Yaa baaboo yaa doolee wayyaa jororoo. Ingiccaa buqqifannaa guguddoon keessaa yaatee xixiqqoo guddifan. Xixiqqoo yaa bicuu koonaa guddadhu durbee koo. Yaa baaboo yaa doolee wayyaa jororoo. Iyoo yaa baaboo birraa yaa daanguleoo. Iyoo yaa baaboo birraa yaa daanguleoo. Yaa gaaraa gama yaa kooticha koo afaanii ri'ee yaa soogidda koo barbareesso. Wal maleen tolluu yaa baaboo birraa yaa daanguleoo. Iyoo yaa baaboo birraa yaa daanguleoo. Keelloon daaraarte mana gubbaatti qeerroo maraate warra durbaatti yaa baaboo birraa yaa daanguleoo. Iyoo yaa baaboo birraa yaa daanguleoo. Baga gammadne baga bara haaraa geessan baga waliin geenye. Baga geessanii hundi keessanii hamle ayyaana waggaa bara haaraa. Baga geessanii hundi keessanii dandarararara ayyaana waggaa bara haaraa. Baga geessanii
bishaan hin tuqne OBS'n qopheeffame. Dhugaatii aadaa Oromoo book bulbula dammaa buqurii fi qariiboo feetu borgee fi farsoo abbuuqqatu fudhattee aannanii fi ititu aayatuu kan filatte. Dinquutu siif qopheesse dhangaa quuffattee galta corqaa kash itti goote. Uffata aadaa Oromoof faaya keetiin kuulamta eenyummaa keef dursitee kan ofiin bashannanta. Arsii iluu abbaa booraa bareedaa fi arargee uffattee bashannanta si faaya Oromoon kee. Kamiseedhaa fi Gujii Wallaggaa fi Boorana hundi qabdi Oromiyaan hin yaaddeenaa jirana. Faaya Shawaa fi Jimmaa